he is going in the shortest Odutenya jalqabaatiin mootummaan naannoo Oromiyaa miseensota waboo 124 irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa kana baasuu hordofee waboon kallattiidhaan deebii kennuu baatus miidiyaan wabootti dhiyeenya qabu odeeffannoon kun odeeffannoo sobaatii jechuun mootummaan maqaa wabootiin namoota nagaa ajjeesaa fi hidhaa jiraachuu gabaaseera. Walwaraansa Oromiyaatti hammaatee fi mootummaa naannoo Oromiyaa ibsa inni har'a baase bal'inaan dhageessu. Oduu itti aanuun baankiin misooma Itoophiyaa maallaqa liqeessee ture haqee lafa investimentii naannoo Gambeellaa gara baankii lafa naannichaatti akka deebisuuf gaafatame. Gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin manni maree olaanaan dhimmoota islaamummaa naannoo Tigraay uggurri hijaabaa barattoota dubartoota muslimaa Aksumirra kaayame haga ammaatti hin kaafamne jechuun himate. Gareen ijaaramee fi jibba amantaa tokko qabu naannichatti ammallee musliimoota irratti dhiibbaa gaggeessu jabeesseetti fufeeraas jedheera. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin Zimbaabuween waamicha mormii gaggeeffamuudhaaf ture dhoorkuudhaaf jettee daandii cufte. Bakka silaa hiriirtonni daandii cufan mootummaatu daandii cufe. Bal'inaan dhageessu akka mul'atan daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Aga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin baankiin misooma Itoophiyaa maallaqa liqeessee ture haqee lafa investimentii naannoo Gambeellaa gara baankii lafaa naannichaatti akka deebisuuf gaafatame. Baankiin misooma Itoophiyaa naannoo Gambeellaatti maallaqa investimentiidhaaf liqeessee ture guutummaatti haquun lafti kennames gara baankii lafaa naannichaatti akka deebi'u koomishinii investimentii naannoo Gambeellaatiin gaafatameera. Dureeyyoonni hedduun maqaa investimentiitiin lafa naannoo Gambeellaatii fudhatan qabsiisanii baankii misooma Itoophiyaa irraa maallaqa miiliyoonaan liqeeffatanii lafichaas osoo hin misoomsin baduun isaanii eerameera. Sababa kanaan baankiin misooma Itoophiyaa maallaqa liqeesse deebisachuuf lafa investimentiidhaaf kennamee ture of harka galchee akka jirus himameera. Jijjiirama akka biyyaatti dhufe hordofee mootummaan naannoo Gambeellaa lafa investimentiidhaan kenname gara misoomaatti deebisuuf tarkaanfii fudhatee turuunis eerameetii jira. Tarkaanfii hagammaatti fudhatameen lafa baankichi to'annoo ofii jala galfate kana gara irra caalu gara misoomaatti deebisuun akka hin danda'amne koomishinii investimentii naannoo Gambeellaa Lo'uu Obuup himaniiru. Lo'uu Obuup lafichi baankii misoomaa harka erga galee bubbuluu isaa eeraniiru. Baankichi lafa investimentii kana caalbaasiidhaan dureeyyoota birootti gurguruuf irra deebi'iidhaan yaalii taasisaa turus himan. Ta'us baankichi piroojektota 180 keessaa haga yoonaatti piroojektota 30 hin guunne qofa gurguruu akka danda'e dubbatan. Piroojeektiiwwan 150 ol yookaan lafti hektaara 100,020 ol ammas osoo hin misoomin kan jiran akka ta'e beeksisan. Lafti kun barabaraan agabuu buluurra yookaan ammoo baankichi liqii kenne sana haqee lafa kana gara baankii lafa naannichaatti akka deebi'u taasisuu qaba jedhan Lo'uun. Kun akka ta'uuf immoo boordii investimentii naannichaatii fi koree diinagdee gooroo dabalatee qaamni dhimmi ilaalu marti tumsaan hojjechuu qabas jechuu isaanii IBC'n gabaaseera. Oduu itti aanuun mootummaan naannoo Oromiyaa miseensota woboo 124 irratti tarkaanfii fudhachuu beeksise. Mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa kana baasuu hordofee woboon kallattiidhaan deebii kennuu baatus miidiyaan wobootti dhiyeenya qabu odeeffannoon kun odeeffannoo sobaatii jechuun mootummaan maqaa wobootiin namoota nagaa ajjeesaaf hidhaa jiraachuu gabaase. Waggoottan torban dabree waraana hamaa keessa kan jirtu Oromiyaan arrallee waraanni gara jabinaan guutame
kan immoo mootummaan nama hagana ajjeeseera jedhu gaggeeffamaa jira. Waraana gaggeeffamu gidduutti qaama qawwee hidhate caalaa waggoottan dabreef ajjeefamaa kan turan uummata nagaa turan. Ajjeechaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiruuf sababa kan ta'e waraanni akka dhaabbatu uummanni bal'aa fi qaamonni idil addunyaa gaafatanis waraanni kun hin dhaabbanne. Haaluma kanaan mootummaan naannoo Oromiyaas ibsa arra laateen miseensota WBO 124 irratti tarkaanfiin akka fudhatame hime. Kanaanis daangaa aanaalee Shawaa Kibba Lixaatii fi Shawaa Lixaa aanaa Ammayyaa Jibaatii fi Noonnoo jidduutti WBO'n barbadeeffameera jedha koomishiniin poolisii mootummaa naannoo Oromiyaa. Opereeshinii waloo godina Shawaa Kibba Lixaatii fi Shawaa Lixaa keessatti caasaan nageenyaa taasiseen miseensota WBO 124 irratti tarkaanfiin akka fudhatame eeru koomishiniin poolisii mootummaa naannoo Oromiyaa. Isaan immoo WBO jedhanii hin waaman, ABO Shanee jechuun akkuma duraaniitti waamaa turan. Opereeshinii gaggeeffame kanaanis namoota 59 irratti tarkaanfiin fudhatame yoo du'an 65 immoo booji'amanii jiru jedha mootummaan. Itti dabaluudhaanis mootummaan meeshaa waraanaa bireenii 7, kilaashii 86, snaayiparii 1, rasaasa bireenii 820, rasaasa kilaashii 3100, hidhannoo mudhii 66 WBO irraa akka fudhate mootummichi ibsaa jira. Muddee dabre WBO'n giddugaleessaa galeeraa jechuun ibsaa kan ture mootummaan amma immoo giddugaleessa keessatti waraana gaggeessaa jiraachuu ofumaaf himuurratti argamam. Akkuma beekamu muddee 2024 ajajaan zoonii giddugaleessaa Jaalsanyii Nagaasaa galuun ni yaadatamam. Erga Jaalsanyiin galee booda mootummaan akka waan rakkoon nageenyaa Oromiyaa guutummaatti furameetti deddeebi'iin fakkeessuun ibsa baasaa ture. Ta'us garuu dhugaan jiru faallaa kanaa ta'e giddugaleessi amma immoo waraana hamaa keessummeessaa jirti jedhame. Mootummaan naannoo Oromiyaa miseensota WBO 124 irratti tarkaanfii fudhadheera jechuun beeksisuu hordofee WBO'n kallattiin haga ammaatti deebii laatee hin qabu. Ta'us immoo miidiyaan WBO'tti dhiyeenya qabu Arraati Biyyoolessa Oromiyaa gabaasa hojjeteen odeeffannoo miidiyaalee mootummaatiin faca'u sobaa jechuun gabaase. Mootummaan maqaa WBO jedhuun uummata nagaa irratti tarkaanfii gara jabinaa fudhachaa jira jedha gabaasni ONM baase. Akka miidiyaan WBO faana hariiroo qabu kun gabaasetti tibbana miidiyaa hawaasaa dabalate miidiyaaleen hedduun gara mootummaatiin ijaaraman odeeffannoo sobaa kana facaasuun uummata nagaa qalmaaf dhiyeessaa jiru jedheera. Akka gabaasichaatti yoo ta'e lixa shaggar bakkoota akka Jibaatii, Jalduu, Abuna Gindabaratii fi Amboo keessatti qonnaan bultoota walitti guuruun qawwee itti hidhanii booji'amtoota fakkeessuun mootummaan dhiyeessaa jiru jedheera Arraati Biyyoolessa Oromiyaa. Mootummaanis ta'e WBO'n haala kanaan injifannoo haganaa arganneerra yoo jedhan kun kan jalqabaa miti. Garuu odeeffannoon kun dhugaa ta'uu qaamni bilisaa ifoomsu hin jiru. Oduu biraatiin manni maree olaanaan dhimmoota islaamummaa naannoo Tigraay uggurri hijaabaa barattoota dubartoota musliimaa Aksum irra kaayame haga ammaatti hin kaafamne jechuun beeksise. Kanaanis Tigraay keessatti gareen ijaarame amantaa islaamaa irratti dhiibbaa taasisuu itti fufee akka jiru manni marichaa hubachiiseera. Barreessaa olaanaan mana marichaa Haaji Muhammad Kahsaay uggurri hijaabaa haga ammaatti hin kaafamne barattoonni musliimaa ugguramaniiru akkasumas ammoo ammallee gaaffiin keenya deebi'ee hin arganne jechuun gaaffiin keenya akka deebi'ii argatu barbaanna jedhaniiru. Akkasumas ammoo wal danda'uu fi kabajni amantii faaya gaarii akkasumas ammoo mallattoo biyyaatii fi uummata tokko ta'uu ibsanii wanti amma gareen hidhate Tigraay keessatti godhaa jiruu fi hawaasa musliimaa irratti raawwachaa jiru balaa kan qabu ta'uu akeekan. Uggurri kun walqixxummaa amantiitii fi mirga barnoota kan faalleessu ta'uu ibsuun manni marichaa dhimmicha karaa seeraatiin hordofaa akka jiru hubachiisaniiru. Uggura kanaaf qaamota ijaaraman jechuudhaan Haaji Muhammad Kaasaay ibsanis maqaa garee sana hin kaafne. Akkuma yaadatamu ji'oota dura Aksumitti manneen barnootaa hedduu ta'an keessatti barattoota dubartoota musliimaa hijaaba dhorkamanii turan. Barattoonni 300tti dhiyaatan sababa kanaan naannoo Tigraay keessatti barnootaan ala ta'aniiru. Barattoonni hijaaba uffatan akka mana barnootaa hin seennee fi barattoonni kun qullaa akka deeman
qaamonni hooggansaa olaanoon manneen barnootaa ajaja gubbaanutti kenname jechuun ajaja sana hojiirra oolchaa akka jiran himan. Ajaja kana hordofee barattoonni hedduun haga qormaata biyyaalessaa dhabuuttis ga'aniiru. Manni maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Tigraay mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa federaalaa waliin ta'uun rakkoo kana furuuf hojjechaa akka jiru ibseera. Oduu xumuraatiin Zimbaabuween waamicha mormii gaggeeffamuudhaaf ture dhoorkuuf jettee daandii cufte. Mormii biyyaalessaa pirezidaantiin Zimbaabuwee Emmerson Mnangagwa aangoo akka gadhiisaniif dhiibbaa gochuudhaaf yaadame dhoorkuudhaaf jecha mootummaan biyyattii magaalattiitti daandii cufeera. Lammiileen biyyattiis humnooti nageenyaa hedduun magaalaa keessatti waan bobbaafamaniif mormiidhaaf daandii irratti ba'uu irraa fagaachuun mana keessa turuu filachuutu dhaga'ame. Anticipating possible unrest, businesses have barricaded their premises and car dealerships cleared their showrooms in recent days. Most businesses, schools and vendors across the capital Harare and second city Bulawayo stayed closed on Monday as police patrolled the streets. Hiriira karoorfame kana irratti mormitoonni muraasni qofti kan hirmaatan yoo ta'u gareen loltoota waraanaatis hiriirtoota bittinneessaniiru. Uummanni daandii itti ba'e immoo Mnangagwaan malaammaltummaa fi aangoo irra turuu barbaada jechuun himatan. Gabaasa hirmaattonni hiriira mormichaa xiqqaa ta'u hordofuun hoogganaan mormii kana Blessed Geza lammiileen Zimbaabuwee sodaattoota akka hin taane maxxansa X irratti barreessaniiru. Emmerson Mnangagwaan bara 2017tti fonqolcha mootummaa hoogganaa yeroo dheeraa Robert Mugabe irratti raawwatame hordofuun pirezidaantii biyyattii kan ta'an yoo ta'u yeroo ammaa marsaa lammaffaa fi isaa ol tajaajilaa jira. Mnangagwaan malaammaltummaadhaan biyyattiitti guddoo himatama. Afriikaaf malaammaltummaan silumaa gargar baatee hin beektu.